Hambaan xaahira moo najisa? Hambaan beeyladaaleen ta'ee, namni ta'ee, wantoonni garaagaraa ka dhiisan, ka nyaatanii ka dhuganiitiin hambisan najisa moo xaahira laata? Itti fayyadamuu dandeenya moo itti fayyadamuu hin dandeenyu? Viidiyoo kana keessa akkana ilaalla. Inshaallah waa'ee kanaa sirriitti adda baafattu, hanga xumuraatti hordofaa isiniin jedha. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hambaan xaahiraa. Hambaan xaahira moo najisa laata? Waa'ee kana ilaallaa. Jalqaba hambaan maali? Hambaa jechuun hiikkaan isaa maali? Hambaa jechuun yaa'u afaan Oromootiin ni beektu. Hambaa jechuun maalidha? Nyaata yookaan dhugaatii keessatti kan hafe jechuudha. Afaan biraatiin tirraafii kan jedhamu, kan tarrafeetiin hafu. Tirraafii akka jecha arrabaatti itti fayyadama namni gariin, jechichi noormaaliidha. Nyaatarraa kaafee jechuma bakka dhugaatirraa yookaan kaafee yookaan nyaatarraa kaafee jechuudha. Hambaa jechuun waan akkasiiti. Hambaan kun akka shari'aatitti xaahira ka ta'etu jira, najisa ka ta'etu jira jechuudha. Akaakuu lama qaba. Ka xaahira ta'etu jira, kan najisa ta'etu jira. Kan xaahira ta'ee fi kan najisa ta'e insha Allah addaan baasneetiin ilaaluudhaaf yaalla, Rabbi nu haa dandeessisu. Jalqaba hambaa namaa. Hambaan namaa yookaan namni wanti hambise najisa moo xaahira? Jalqaba namni najisaa miti, namni xaahira. Namni, ilmi namaa namummaa isaatiin najisaa miti, xaahira. Muslimas ta'ee kaafira, dhiiras ta'ee dubartiin, dubartiin heeydii qabdus ta'ee dubartiin heeydii hin qabne, heeydiin ittiin dhufin yookaan dhiigni marsaa laguudhaa pireediin kan ittiin dhufin, hundumti isaaniiyyuu maaliidha? Xaahira. Hambaan isaaniillee akkasuma, dafqi yookaan fuuraan isaaniillee maalidha? Qulqulluudha. Najisaa miti jechuudha. Fakkeenya, dubartiin heeydii qabdu takka hambaan yookaan dafqi qaama isii osoo kan nama tuquuti nama hin najiseessu. Dafqi odoo uffata isii tuqee uffata isii san hin najiseessu. Akkasumas kaafira. Kaafirallee hambaan nyaata isaa akkasumas dafqi uffata isaa nama hin najiseessu. Jechi caalaan kana. Kan akkana hubatuu qabna. Hambaan isaaniillee maalidha? Najisaa miti kaafira. Maa kaafirrillee namuma. Kaafirrillee nama, akka namummaa isaatitti xaahira malee najisaa miti jechuudha. Namni gariin maal taate, Rabbiin kunoo "innamal mushrikuuna najasun" jedhaa miti, mushrikoonni keessa kaafirrillee keessuma jiranii, warri anatti waaqindeessaniitiin dabalaniitiin gabbarani kunoo najisa jedhaa miti, maal jettee xaahira jettaa jechuu danda'a namni gariin. Najisummaan ka qaamaa osoo hin taane, najisummaan kan maaliiti? Kan qalbii isaaniiti. Qalbiin isaanii waan najisa of keessaa qabdi jechuudha malee, waan najisa garaagaraa yaadan jechuudha malee, qaamni isaanii najisa jechaa miti. Osoo qaamni isaanii kan najisa ta'uuti, nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam namoota yeroo san kaafira ta'an, yeroo san islaamummaa kan qabne, mushrikoota, fakkeenya Sumaamatu ibn Usaal ka jedhamu, yeroo sanitti amma sahaabaa guddaadha, yeroo sanii maal ture? Mushrika ture. Fidaniitiin maal keessa hidhanii? Masjiida keessa hidhanii. Akkasuma wafdiin garaagaraa, keessummoonni garaagaraa kaafiraa iddoo garaagaraatii dhufanii nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam masgiida keessatti wajjin haasahaa turan. Osoo kan najisa isaaniitii masgiida hin seenan ture jechuudha. Kanaafuu kaafirri illee najisaa miti. Hambaan nyaata isaallee akkasuma fuuraan qaama isaallee nama hin najiseessu, najisummaa hin qabu, qulqulluudha jechuudha. Kaafira illee fakkeenya amma ka kaafiraa kana keessatti najisummaa isaa waan adda baafanne malee, fakkeenya uffata isaa keessatti, nyaata inni nyaate keessatti najisummaa waan inni dalagee san adda baafanna malee, namummaa isaa kanaan najisa jenneetii hin murteessinu jechuudha. Sun akkasii. Ibnu Qudaamaan maal jedhanii waa'ee dhimma kanaan wal qabatu irratti? Su'uriin yookaan hambaan ilma namaa xaahira, najisaa miti jedhan. Muslimas ta'ee kaafirri najisaa miti jedhaniitiin kaanii jiranii. Ittaansee hambaa beeladaa foon isaa nyaatamuuti. Beeladaa foon isaa nyaatamu fakkeenya kanneen akka hoolaa, re'ee, horii, farda kanneen hambaan isaanii najisa moo najisaa miti? Beeladaalee foon isaanii nyaatamu xaahira. Isaan mataa isaaniitti xaahira. Akkasuma hambaan isaaniillee maalidha? Najisaa miti, xaahiraa jechuudha. Hambaa fi dafqe yookaan fuuraan isaaniillee xaahira, najisaa miti. Ibn al-Munzir aalima beekamaadha. Ijmaa'aa waan kanaa irratti yoo himan maal jedhanii? "Ajma'a ahlul ilmi la ikhtilaafa baynahum anna su'ra maa yu'kalu lahmuhu xaahirun." Su'uriin yookaan hambaan waan foon isaa nyaatamu ulamaa'ii biratti waliigalteedhaan maalidha jedhanii? Xaahiraa, najisaa miti jedhani. "Yajuuzu shurbuhu wa taxahuru bihi." Fakkeenya osoo bishaan tokko inni keessaa dhugee. Dhuguullee dandeenya, ittiinillee qulqulleeffatuu dandeenya jedhani. Akkasi hubatuu qabna. Sadaffaan hambaa adurreeti. Adurreen osoo bishaan tokko irraa dhuddee yookaan nyaata tokko irraa nyaattee ka dhiistuuti hin najisaa moo hin najisaa ka jedhuuf adurreen mataa isiitti xaahira jalqaba. Najisaa miti adurreen. Hambaan adurreedhaa akkasuma dafqaan isiitii fi qaamni adurree jiidhaan illee maali najisaa miti xaahira. Hadiisa ka Bashaar ibn Ka'ab ibn Maalik irraa odeeffame keessatti Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waa'ee adurree yoo dubbatan maal jedhanii? Innahaa laysat binajasin, adurreen najisaa miti jedhani. Innahaa min axxawwaafiina alaykum waxxawwaafaati, adurreen ta dhiiraallee adurreen dhaltuunillee warra isinirra naanna'u, warra jiruu jireenya keessan keessatti isinirraa hin fagaanne, irraa of eeguun rakkisaadha. Sababa kanaaf maal jedhanii? Xaahira, qulqulluudha, najisaa miti jedhan Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf adurreen hambaan isiillee, dafqi isii, fuuraan isiillee maaliidha jechuu? Xaahira, najisaa miti jechuu. Ittaansee hambaa harreetii fi gaangeeti. Harree fi gaangeen beekamaadha, foon isaanii hin nyaatamu. Warroota foon isaanii hin nyaatamne keessaa tokko eenyu? Harree fi gaangeedha jechuu. Waa'ee najisummaa isaaniitiin wal qabatu mee fuulduratti inshaallah ilaaluudhaaf ni yaalla. Harree fi gaangeen akkuma adurree kana beeyladaalee irraa of eeguu hin danda'amne keessaayi. Akkas ta'uu isaanii wajjin garuu Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waa'ee najisummaa isaanii najisummaa ibsanii jiran. Foon isaanii akka hin nyaatamne ibsanii jiran. Garuu hambaa isaanii, dafqa isaanii kana irraa of eeguu hin danda'amu jedhan ulamaa'iin. Sababa kanaaf jecha najisaa miti, xaahiraa jedhani. Harreen fakkeenya bishaan yeroo mara nama maatii keessatti mana keessa waa itti fayyadamaniif irraa of eeguu hin danda'amu. Dhufeetiin bishaan tokko dhuga. Najisa jedhanii gisee mara yoo kajissan ta'e rakkoodha jechuudha. Irraa of eeguu waan hin danda'amneef. Sababa kanaaf harreen illee, gaangeen illee, dafqi isaanii illee, hambaan isaanii illee maali jedhanii? Xaahira jedhanii. Warri najisa jedhanillee baay'isawii ni jirani. Ulamaa'iin najisa jedhanillee ni jiranii, garuu jecha caala jedhamu irratti irraa of eeguu waan hin danda'amneef xaahiraa yaada jedhudha. Warri najisa jedhullee akka jiru beeka. Najisummaa inshaallah isaaniitiin waan wal qabatu fuulduratti inshaallah ni ilaalla. Of ofotti inshaallah barnoota of ofuu keessatti. Ittaansee hambaa saree fi booyyeeti. Booyyee fi sareen hambaan isaanii xaahira moo najisa? Saree fi booyyeen najisa. Mataa isaaniitti maali jarri? Najisa. Maaltu najisa? Fakkeenya saree keessa maal isaattu najisa ka jedhu waa'ee saree wal qabatu inshaallah fuuldura ni ilaalla. Garuu hadhatti iddoon jirru waa'ee hambaa waan ta'eef hambaan sareellee hambaan booyyeellee ka isaan lachuyyuu maalidha? Najisa. Sareen osoo nyaata tokko irraa nyaatee ka hambisu ta'e nyaata isaa san nyaatuun dhorgamaadha. Haraama waan ta'eef, najisa waan ta'eef. Akkasumas kan booyyeellee akkasuma bishaan tokko fakkeenya saree osoo ka dhugu ta'e bishaan sun hin najisaa jedhanii hin jigfama. Itti fayyadamuun hin ta'u. Waa'ee najisummaa sareetiin wal qabatu inshaallah fuulduratti bal'inaan ilaaluudhaaf ni yaalla. Barnoota fufuu keessatti inshaallah barnoonni keenya kan har'aa kana fakkaata. Hambaa kamtu najisaa, hambaa kamtu najisaa miti waan jedhu bal'inaan ilaaluudhaaf yaallee turre. Waan isiniif hin galiini koomentii irrattis ta'ee iddoo barnootaa irratti gaafatuu dandeessanii amantii keessan haala bareedaa kanaan baradhaatiin adda baafadhaa isiniin jedha. Rabbii nama waan dhagaheetti fayyadamu anaaf isinillee haa taasisu, nama akhiratti jannataan jazaa galfamu anaaf isinillee haa taasisu. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u, nagaan naaf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.